نگاه اکم جرتان هر دفتر تا نگاه تیوبی بگذی بیتانی گر چانالی کنیا نگادن دفتن چانالی کنارت اکوما براتمی بروم س افان ارومو افان انگلیفا اکسومس افان آماریفا افان اروموتین کنارت برانو دیکودا افان ون سادین کنین افانو مکینیا دیبینی کنارت برانو دیکودا چانالی کن ورنی هر وقت تانی چانالی کنار دفتن سابسکرایب کنن ماتي كينيا تاوني دان ديساني اكاسوماس ملتو بالبلاسان توقتاني اول كنجل ريوغوتان فيديو نوتي روون داگا اسنو اسم براغا اجي چودا هر مالان اسم افقابت ديادي افان ارومو جل قبر را كاستاني وروني افان ارومو دوبسا باريسون اسم راكيسو هر را كاستاني playlisti yokan video wan heddu sini fojjanna isarra kaatani to barachuni dandeessani chud jalqabarra kaastani qube afaan oromo tirra kaastani hammaduma hammadubisa dandeessani isinir hojjan kanafu wanti sin dibisun jiro chuda harraboda afaan oromo dubisa dubisuni dandeessu afaan oromo barreefama barreessuni dandeessu afaan oromo grammarii wan isa hubachuni dandeessani chuda salpa sinifta harra bode chuda kan sinra igamu no lintru gafi sin qabden comment irratti nu gafachu akkasumas ammo nu jajjabeesu video like gochudan yaada kisan kennu dan nu jajjabeesu qofa kan sinresda igamu jechud okay malida afan oromo baracho barbaden mal beku qabden dura dursi lechud amma ani kanan isin yaadu afan oromo dubbisen bektan kanjidu raka itan jechud okay afan oromo dubbisu fi barisuf dursine malbe ku qam kanjidu lalle chu dursine afan oromo dubbisuf barisuf malbe ku qamna qube be ku qamna sagali be ku qamna jech be ku qamna hima keyya ta kanjela mali da kunin kanjidan isini fal ibsara kon kab okay afan ke satti dubbisuf barisu qofai kan barbaachi su jettani nagafa chu dendis garu malida ammanuti haasa uni beekna dagawuni beekna afaan tokko yaa namni tokko ni danda'a kan jedhamu yo dubbate yo dagee yo barreesse fi yo maal godhee jechuudha yo dubbisee sirritti afaasan ni beeka kan jedhamu yeroo amma kana jechuudha yeroo duraanii namni dubbisuuf barreessu yeroo dandeenye sana dagee achi booda immoo yo dubbate afaansan ni danda'a jedhamu amma garuu yeroon nuti keessa jirru afaan sana beekne kan jechisiisu wantoota afran kana yoo beekne jechuudha dubbisuu barreessuu dubbachuu fi dhaga'uu kana yoo beekne lamaan duraa ni beektan amma kanan barsiisaa jiru barattoota afaan oromoo dhaloota isaanii ta'e waan ta'eef ni beektan jedheetan yaada kanaaf amma gara barumsa keenyaa yoo deebine maal beekuu qabna tokkoffaarratti qubee beekuu qabna jechuudha afaan oromoo keessatti qubeewwan afaan oromoo 26 jira baay'inallee hin qabani qubee 26 yoo beektan afaan oromoo dubbisuu dandeessan amma kitaabota afaan oromoo gurguddoo kitaaba fuula hedduu qabu yoo argitan qubeewwan illee akkasitti waan baay'atu isinitti fakkaatin qubeewwan 26 wali'eetoo kitaaba gurguddaa uuma jechuudha qubee 26 sagalee isaanii waliin sirriitti beeknan isiniif salphaadha jechuudha kitaaba kuma maantaanii ni dubbistan salphaadha jechuudha qubeewwan 26 isaan amma jalqabarraa kaasnee waan isin barsiisnuuf homaa hin dhiphatinaa rakkoon qabu qubee beektan jechuudha jalqabarra qubee 26 aabaacaa jenneetoo kaasnee isin barsiisna jechuudha okay inni biraammoo sagaleedha qubeewwan erga barannee boodammoo qubeewwan sagalee uuman kanaafuu qubeewwan walitti finnee sagalee uumnaa sagaleewwan adda yoo baafanne immoo sagaleewwan adda baafachaa yoo deemne gara maalii deemne jechuudha jecha uumna jecha sana erga beekne jecha amma ilaala qubeedhaa kaasnee hanga jechaa iddoo deemnu kana yeroo baay'ee kan nu rakkisu jechuudha qubeedhaa kaastanii hanga jecha dubbisuu yoo beektan sagalee sirriitti hubattanii gara jechaa yoo deemtan sana booda salphaadha jechuudha isiniif dubbisuun jecha erga beektanitti amma jechoota kan jedhaman fakkeenyaaf mana maqaa namootaa ta'uu danda'a tolaa abarraa jettanii akkanatti mana jettanii kan jechootuma fe'e ta'uu danda'a maqaa meeshaalee illee ta'uu danda'a wantuma jedhamu jecha jechuun wanta jedhamurraa kan dhufeedhaan jecha tokko yoo dubbisuu dandeessan
achimmo jecha dubbisuu dandeenya maalidhaa hima. Himni immoo maalidhaa ergaa tokko dabarsuudhaaf kan ijjatan. Fakkeenyaaf tolaan mana barumsaa deeme. Amma kunniin jechootatu walitti ida'ama jechuudha. Amma rakkoon qabu ifallee isinii ta'uu baatu tokkoon tokkoon isaa irra deebinee baranna waan ta'eef hin dhiphatinaa jechuudha. Tolaan mana barumsaa deeme osoo jennee tolaan kan jedhu jecha mana kan jedhu jecha barumsa kan jedhu jecha deeme kan jedhu kunillee jechootuma jechuudha. Kanaaf kanneen walitti fidneetoo hima ijaarraa jechuudha. Hima ni ijaartuu hima booda immoo keeyyatoota dubbisuu eegaltan jechuudha. Amma tolaan mana barumsaa deeme kan jedhu kan haasofne isa booda garuu seenaa tolaa osoo seenessitanii amma keeyyataan seenessitan jechuudha. Kana booda illee kan dhufan ni jiranii keeyyata kanneen walitti fidanii dubbisawwan garaagaraa sanaan booda garuu maalidha jechuudha hojiin kan keessan jechuudha. Nuti hanga asii yoo isin finne sana booda isin wantootawwan fakkeenya barreeffamawwan garaagaraa dubbistaniitoo sirriitti hubachuu dandeessan jechuudha afaan kana. Kanaafuu qubeewwan afaan Oromoo keessatti fayyadamnu walitti qabaa meeqa kan jedhu isinitti himeen jira. 26 jira. Achi booda isaan keessaa immoo qubee xixiqqaa, qubee gurguddaa, qubeewwan dachaa jennee maal goona jechuudha? Adda qoodnaa jechuudha. Qubee gurguddaa xixiqqaa fa'a jennee adda qoodnaa jechuudha. Kunniin yeroo itti aanurraa kaasnee jalqabnee barumsa kan keenya ni barannaa jechuudha. Qubeen xixiqqaan kamiidhaa? Qubee gurguddaan kamiidhaa? Qubeewwan dachaa kamiidha kan jedhaman? Qubee gurguddaa fi xixiqqaa yoom fayyadamnaa kan jedhu jechuudha. Kanuma kana akka seensatittan isiniif himee viidiyoo itti aanurraa kaastanii immoo barsiisaa afaan Oromootiin jalqabarraa kaastanii barumsa keessan itti fuftan jechuudha. Warrootni immoo iimoodhaan, waatsaappiidhaan yookaan ammoo zuumiidhaan barachuu barbaaddan keessattuu amma iimoodhaan kan barsiisaa jirru lakkoofsa bilbilaa kanaan nu dubbisuu dandeessan jechuudha. Iskiriin irratti argitanii nu dubbisuu dandeessanii achi booda immoo shaakalliidhaan iimoo fi yuutuubiin garaagarummaan isaa iimoodhaan yoo ta'e anaaf isin waliin dubbachaa wal shaakalsiisaa kan isin dhibe nu gaafachaa barachuu dandeessan jechuudha. Kafaltii jiddu galeessa ta'een isin kan hin miineen afaan kana sirriitti barachuu dandeessan jechuudha. Bakkuma jirtanitti nagaa naaf ta'a. Baay'een isin jaaladha. Wanti isin yaaddan isiniif milkaa'a. Afaan Oromoo ni barattu. Nooliin ta'uudha kan isinirraa eegamu. Viidiyoo keenya laayikuudha. Waan nooliin turtaniif baay'ee galatoomaa. Baay'een isin jaaladha. Nagaa naaf ta'a.